Kabajamtoota hordoftoota keenya jira jirtu fayyaa keessan isin jecha an jira galata waaqayyoo. Har'as piraankii xiqqoo tokko isinii qabadhee dhufee mee har'ammoo abbaa miliyoonii mandara wayii deemeen ture jechuudha. Ollaa wayii dhaqeen ture. Dhaqee achii hojii wayii waa xiqqoo jira isa hojjedhee tan dhufe jechuudha. Garuu amma akkuma nama dadhabee tanan dadhabee rafuun barbaada. Lubni kiyya akka malee raaluu kana ittiin jedhaanii lubni kiyya sikinoo kaalsii qaba jechuudha. Kaalsii kanallee isuma baasee naa dhiqi hin jedhaan jechuudha. Akka nama dadhabee wayii ta'ee akkuma argitan iddoo ciisichaatiin godheera jechuudha. Kaameraa kiyya dhokseen jira. Iddoo ciisichaa godhee mee maal naan jedhaa. Kanaan dura takka akkana jedheen hin beeku. Lukas na dhiqi jedheen hin beeku. Namni yoo dadhabe dadhabee luka na dhiqi jedheenis hin beeku. Tanaan dura mee har'a immoo kun isaaf haarawa jechuudha. Mee gaafii akkamii itti uumama sammuu isaatitti oolumaan laallaa nu faana turaa'ee. Warroonni immoo mana kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa'ee. Viidiyoo keenya immoo haga dhumaa daawwadhaa, akkasuma like hiriyoota keessaniif share gochuu hin dagatinaa, akkasuma commentiin keenya yeroo hundaa banaadha. Isiniin jedha, dhugumatti immoo dhuguman dadhabeera jechuudha. Ijji kiyya akkana gad jedha, rafi rafi na godha. Kanaafuu ani immoo isa kanatti fayyadamee naa dhiqilu kan jedhaan jechuudha. Miin dhiqamoo hin dhiisamoo maal godha? Nan laala. Turtiin keessan immoo nu faana haa ta'u isiniin jedha. Ulfaadha. Yeah. Ma. Ciiftay. Maal taate? Maali? Eh? Waan taane waan biraa maa si ho'ita moo si? Michii ta'inna? Michii ta'inna? Maan beekmee kanaa ilaaluun biyya akka sanillee Maali? Luka ol baafadhee rafaa jira. Luka dura dhiqatteetta, luka dhiqadhu rafi. Maali na dhiqu kanan dadhabee. Dhiqama duraan luka dhiqama. Maaloo dhidhima rakkoo qabaadha. Lakki kana. Dadhabee na dhiqee oomishtiin jedhee kanaan dura har'a na dhiqisiin jedhee na dhiqe. Maal taate si dhiqaree si duraan si dhiqamu luka? Nan dadhabee kaa. Maarree? Rafuun immoo hojii irra oolee. Mucaan jira, mucaan gisee dhufe si dhiqu. Gisee galee. Mucaa mitaan amma sun akka ati naa dhiqxuun barbaada. Har'a nama luka jechattan dhiqee beeka namaan duraan si dhiqamoo sida? Maa hoo dhiqxaree har'a? Luka bishii. Oonaa dhiqxama. Jechuun inni rakkoon qabu duraan dhiqaan jedhee. Maarra duraan hin dhiqne miti. Maarree? Har'a si gaafadhe miti. Har'a luka naa dhiqi dadhabbii hin jedhee nama Har'a dadhabbii san hunda hin qabdu. Dhiqadha. Dadhabee ani akkatti ciisuun dhabe beelan baay'ee lubni kiyyas xiqqoo na dabbare. Dhiqachuus nan sanafe nan dadhabes nan dhiqe. Maata asumatti dhiqadhu yookaan si fida bishaan yoo ta'e. Kaa'e kaa. Bishaan si fadde jecha. Laakki bishaan hin barbaadu ofumaa. Maal taate kam si godha? Si ho'isa moo? Baannee nama guma nama mataan keetillee. Lee. Beeka. Gaa. Harki kee qorra. Sila michi ittiin baate moo nama qorichi michi jira yookaan deemee si soqomu? Qoricha michiitii miti amma kan na barbaachise. Rafuun barbaade luka naa lolla'e. Saamunaa fidiita. Saamunaas bishaan fidee. Luka lolla'aa hin ciisa. Maali nama har'a akkamii luka kana maal taatee har'a luka? Maari. Maarra na dhigee har'a akkamitti addisii naa fidde har'a? Addisiidha maarri maal rakkoo qaba. Mee maanni rakkoo luka kiyya naa dhukkubsa. Annan dadhabe malee anuma ni qadha. Mee ol jedhe, mee ol jedhe, mee qoy. Mee ol jedhe. Mee ol jedhe. Miidhuun shaggaa miti illee maal ta'e? Kanaan irra fuqamu kaalsii keessa taa'e. Kanaan irra fuqamu kaalsii keessa taa'e. Dandafnee haa. Amma rakkoo dafa. Har'a inuma sii gamte. Yeroo kana qabdu illee duraan gaa. Maagan. Asii laaftu illee dharra waan taate nama. Inuma sii gamte. Reefu galte moo? Deemaan galee. Qoosii malli gaa. Uma sii gamte malee. Caammaa kaalsii baafadhu faame. Naa baasni asissi soofa. Ati sammuna baay'ee naa dhiqxe sammuna duraa tokko. Askanni saafaa naa butumee. Sistoon immoo akkatti na dhiqxe erga na dhiqxe na dhiqu wallaalte. Keessan godhin. Anas baasii halluu tokko. Luka lama gizee tokko dhiqxa kanuma naa dhiqi tokko. Taraadha. Itti qorruun. Qorraa. Maal maal? Biyyaan qorraa. Bishaan kana. Maanaan isin bishaan. Ammoo naa dhiqina hin jenne riyaan maa. Bishaan naa ho'isudde. Hara nama. Bishaan qorraadha inni qaddaa. Ah, inni qaddaa. Si jabeechaa. Nanni kenn. Si jabeechaa iyyuu. Bishaan qorraadhaan nanni kenn. Maal bishaan qorraadhaan na dhiqxa? Maal ta'ee kunuun argamu iyyuu. Qorraadhaan nanni kenn bakka deemnaa ho'isi. Jamar dhaqee waan inni qaddaa waan naa ho'isi. Dhiqadhu kanuma namaan ta'u nama hin ba'a. Hin qorra hin qorra. Kichi kichi kichi. Hin qorra hin qorra. Hin qorra narratti hin naqi. Dura maa akkas hin jedhirree bishaan maal rakkoo qaba? Hin qorra hin qorra. Qorra baqqaadhiisi. Deemnaa ho'isi. Durba? Bishaan hin galte si bana waan godhu. Ho'isteereen. Isaan jira. Qooti akkuma jiru. Koommee. Kootu. Kootu dhiisi waa sitti maa. Na jiista dhiiste bilaasha luka kiyya oduu naan dhiqin. Qooseen gaara kana. Waan aan dhiqin luka. Sifan dhiqaa kana hime. Maarree sifan dhiqaa bishaan yaadu. Bishaan qorraadhaan akkamitti luka namaa dhiqatu luka naa dhiqe yoo siin jedhe dirqama bishaan naa Jechuun bishaan qorraan maal godhu guyyaa xiqqoo ifadde tan hin gargaroomne xiqqoo. Maal Gara jechuudha? galgalaa ta'e amma xiqqoo biiftuun siin yoo jedhe keessatti noo ta'an. Ani immoo dadhabee amma nan ciisan naamne anis Sa'aatii meeqa? Amma sa'aatii meeqa? Sa'aatii- Sa'aatiin deemite. Beekan sa'aatii 10 irra jira ree. 11 hin jirtu. 11 hin ta'a. Ani sanumaa mee sida immoo sida jalaa ciiftee indee muddama keessa indee dura immoo yaanne indee akkas. Amma deeme irra kaa'e amma hoo amaadha. Maa? Bishaan qorraa akkatti naaf illee luka na jiiste amma natti qorrisiiste. Siyaa fidaa oo siyaa fidee. Ta'e gadi. Yookiin humnaa dhiqxee beektaa? Jechuun dhiqeen beeku. Ayoo. Maaltu dhiqisiin jedhe? Ani qoosiin jedhe mana dhiqxaa luka kiyya. Na lukkoo naa dhiqi naan jenne. Dhara dhibamtaa? Qac prank. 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 Piraanki. Ay oduu si dhisiiseera adda bira. Nama raftee tokko dhiisee. Dhugaa fayyuma garuu jalatte. Garuu dhugaan dadhabee hin jira garuu Jechuun ani ganama baate dhuguma se'a dhugaa. Dhugaan dadhabe. Inni piraankiidhaan. Maa piraanki na gootare? Piraankiidha kalaas. Luka na dhiqxa. Luka na dhiqi jennaan nan dinne. Kunoo argaa hordoftoota kiyya. Akkanatti luka na dhiquu didee ati maal taatee har'a waan addisii natti fiddee luka waan addisii natti fiddee maaliif waan addisii natti fiddee naan jedha jechuudha laalame. Waan addisii natti fiddee luka akkamitti na dhiqi naan jetta har'a maal taatee dhageessanii miti kina waan jette jedhe kaa daddafi. Ishi ani wanni hin jedhu silaatu naan jettee ishi hordoftoota keenya akkam ooltanii nagaa keessanii jirra jirtu isin jechaanis. Anis akka ishiin immoo amma kaameraa kana na waraabde hin beekne dhuguma immoo bayitii ganamaa nama biraa baate hojii deemte jechuudha. Hojii kana kan deemte ani kaa hojiin ollaan ammoo ollaan wal faana malee hin ta'u hojiin achan deemte anis immoo ganama biraa ba'e amman galee gandaan immoo amman teechi yoo teechan dhugumaan dhuguma seen dhuguma seetanan amma duka na dhiqii toon inaa duraan duka illee dhiqeetis hin beeku har'a immoo maali maaluma taate ishiinuu kana dubbatanan jedhu dhiquutti Gaaffii ka'e sitti hin taane garuu ani gaaffii guddaa natti ta'e akkamitti duka na dhiqe har'a maaluma dhufe bishaan qorraadhaan luka na dhiqi. Ani kaa muddama kaa muddamee tanaan kaa silaa si dhukkuba dhee tanaan ani immoo kaa kanan beekne malee maal gocha silaa bishaan san illee fiduus dhaqaan akka ani firaankii na goote onnoo na goote kaameraa na waraabdu hin beekne ammaaf garuu ati na argatte amma wannan dubbadhu hin jiru na dhisiifte maal nama natti kofalchiisu akkana goota natti kofalchiisu. Luka waan nama dhiqanii kolfumaa bakka. Jechuun kaa oduu si dhukkubee too si dhiqe homaa rakkoo hin qabu. Ni dhukkube kaaree nan dadhabe. Amma akkamitti fayyitee erga si dhukkube too? Hin fayyine. Ammallee na dhukkube. Kash. Garuu ati uummataatti kofalchiisuu akkana na goote duuba na dhiqinaan jette. Silleen dhidhe bilaashumatti luka tokko bichaa dhiqeetuma dhiise. Yoomni itti irra yaas. Tole dhiqee waan hundaa qopheesseera kaanii. Bishaan irra yaaste malee humna dhiitte. Naa qixxee waan dhiqeeti argan jalqabe amma dhiqee jira. Kana fakkaata hordoftoota keenya nagaan nu turaa amma viidiyoo biraatti walitti deemna. Lammataan.